Akkam jirtu maatii waan Eella Akaadaamii barumsa keenya har'aan immoo kan ilaallu namoota afaan Oromoo jalqabaa kaastanii barachuu barbaadan karaa kamiin barachuu dandeessu kan jedhamu maal jalqabdanii gara maalitti deemuu qabdu kan jedhu jalqabaa kaasnee amma xumuraatti jecha ijaaruu dandeessanitti isin agarsiisa jechuudha. Jalqaba irratti qubeewwan maal adda baasuu qabna, qubeewwan adda baasuu qabna kan jedhu sirriitti qubee ilaalla. Ittaanee qubee adda baasnee qubee guddaa erga ilaallee qubee xiqqaa afaan Oromoo ilaalla. Achi qubee dubbachistuu fi dubbifamaa adda baastanii akka qabdanii isin agarsiisa jechuudha. Ittaanee sagalee akkamitti ijaaruu dandeessanii kan jedhu haala kallattiin isin kenna jechuudha. Ittaanee sagalee ijaartaniin immoo akkamitti sagalee walitti fiddanii jecha ijaaruu dandeessanii akkamitti dubbisuu fi barreessuu akka dandeessanii viidiyoo kanaan kallattii isin agarsiisa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kanaaniin kan caalmaatti kan barattanii afaan Oromoo ofii keessanis ta'ee teessanii karaa YouTube'n warra barattanii ta'uu danda'a. Karaa keessoon immoo barsiisaa isiniif ramadame sirriitti onlaayiniin warra barachaa jirtanii fi akka muuxannoo isiniif ta'utti kallattii barachuu dandeessanitti isiniif agarsiisu viidiyoo kana hojjechaa jira jechuudha. Kanaaf amma dhumaatti viidiyoo kana hordofuun barumsa keessanii haala salphaan barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf namoonni chaanaalii kanaaf haaraa taatanii chaanaalii kana subscribe gochuudhaan maatii chaanaalii kanaa taasisan jira. Barumsa garaagaraa akkasiin qaqqabuu fi akkasumas namoonni viidiyoo kana jalqabuu keessan dura like gochuun jalqabaa isin jedha. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan immoo afaan Oromoo jalqabaa kaastanii ta'uu danda'a. Bakkuma jirtanii bakkuma isin barbaachisu afaan Oromoo ta'uu danda'a, Amaaraffaa akkasumas Ingiliffaa fi Herreegaa barumsa garaagaraa illee barachuu barbaadanii teessanii onlaayinaan barachuu dandeessu. Kanaaf bilbila viidiyoo kanarratti argamuun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegiraamiin nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis bakkuma jirtanii teessanii barachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiin gara barumsa keenya har'aanii darbinaa jechuudha. Akkuma argitanii afaan Oromoo barachuuf jalqabaa maalirraa kaasuu qabdu kan jedhu ni ilaalla. Kanaaf afaan Oromoo barachuuf jalqabaa qubee irraa kaasuu qabdu. Qubee irraa kaasuu qabdu. Kanaaf qubee barachuu qabdu jalqaba. Qubee immoo bakka lamaatti qoodama. Qubee afaan Oromoo qubee guddaa fi qubee xiqqaa jennee bakka lamaatti qoodna. Kanaaf jalqaba qubee guddaa adda baasuu qabdu. Qubee guddaa jechuun akkuma kana gabatee keenya irratti akkuma argitanii kunoo warri kun maal jedhamu? Hundi isaanii qubee guddaa afaan Oromoodha. Akkasumas qubee qeenxee afaan Oromoodha. Lakkoofsaan 26dha. Lakkoofsaan 26dha. Warra kana sirriitti adda baasudha. Jalqaba irratti warra kana sirriitti adda baasudha. Itu addaan baasin itu gidduu deemtanii barumsa biraa jalqabdanii maal godhaa? Gidduutti dhaqee gatii isa kana jalqaba adda baasuu qabdanii addaan baasin deemtanii fi isin rakkisaa jechuudha. Kanaaf barumsi duraa dubaan yoo jalaan qabachaa deemtanii isinii gala waan ta'eef jalqaba qubee guddaa afaan Oromoo sirriitti adda baasuu isinirra eegama jechuudha. Kanaaf qubeen guddaa takka ni dubbisna wajjin haala itti shaakaluu dandeessanii jechuudha. Kanaaf asii A, Ba, Ca, Da, E, Fa, Ga, Ha, I, Ja, Ka, La, Ma, Na, O, Pa, Qa, Ra, Sa, Ta, U, Va, Wa, Xa, Ya, Za. Kana fakkaata qubee afaan Oromoo gurguddaa. Kana barreessitanii yeroo qo'attanii barreessitanii deddeebitanii viidiyoo ilaalaa jirtu taanaan qofaatti takka deddeebitanii viidiyoo wajjin dubbistu irra deebiteen immoo dabtaraa fi qalama qopheessuudhaan teessanii barreessaa akka kanaan shaakaluu dandeessu. Kanaaf A
ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, o, pa, qa, ra, sa, ta, u, va, wa, xa, ya, za. Kallattii kanaan deddeebitanii qo'achuudhaan qubee gurguddaa afaan Oromoo adda baasuu qabdu jechuudha. Erga qubee gurguddaa qabattanii booda achi afaan Oromoon qubee xiqqaas qaba. Warri kun deebi'anii sagalee isaanii isumaa ta'ee garuu bocni isaanii jijjiiramee qubee xiqqaan jira. Kanaaf qubee xiqqaa jechuun immoo warra kanaadha. Warra kana qubee xiqqaa afaan Oromoodha. Sagaleen isaanii wal fakkaataadha. Garuu barreeffama keessatti yeroo baay'ee kan fayyadamnu qubee xixiqqaa afaan Oromoodha. Kanaaf xiyyeeffannoo kan lammaffaarratti laachuu kan qabdanii sirrittis barreeffama isaanii shaakaluu kan qabdanii boca isaanii sirritti adda baasuu kan qabdanii qubee xixiqqaa afaan Oromooti. Maaliif barreeffama keessatti caalmaatti kan fayyadamnu qubee guddaa osoo hin ta'in qubee xiqqaadha. Kanaaf sirritti adda baasuu qabdu jechuudha. Warra kanaas deddeebitanii shaakaluu qabdu. Kanaaf al tokko dubbisnee dabarra. Maaliif kun kallattii afaan Oromoo barachuu dandeessanii tartiiba isaa isin agarsiisaa jira waan ta'eef takkama dubbisnee dabarra jechuudha. Kanaaf a, ba, ca, da, e, fa, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, o, pa, qa, ra, sa, ta, u, va, wa, xa, ya, za jenna jechuudha. Warri kun sagalee afaan Oromoo yookiin qubee afaan Oromoo xixiqqaadha. Kanaaf sirritti kanas barreessitanii adda baasuu qabdu jechuudha. Erga kana adda baastanii booda gara kamii deemtu jechuudha? Qubeen afaan Oromoo bakka lamatti ammas deebi'ee qoodama. Qubee afaan Oromoo bakka lamatti qoodama. Akkas qubee dubbifamaa fi dubbachiistuudha. Qubeen dubbifamuu fi yookiin immoo sagalee uumuu fi dubbachiistuun barbaachisaadha. Maaliif qubeen dubbifamaa kan jedhamu kan dubbachuu danda'u yoo qubeen dubbachiistuu biraa jiraattedha. Kanaaf qubeen dubbachiistuu qubee 26 keessaa qubeen 5 qubee dubbachiistuudha. Kanaaf warri kan warra afaan 25 isaanii qubee dubbifamaadha. Warri kun shanan isaanii immoo qubee dubbachiistuudha jechuudha. Qubee dubbachiistuudha. Kanaaf qubee dubbachiistuu qubee walumaa galatti keessaa shanan adda baasnee qofaatti asitti kunu warri kun shanan maalidha? Qubee dubbachiistuu. Asii isaanii qalama diimaa jiru qubee guddaa isaaniidha. Qalama keelloon jiru immoo qubee xixiqqaadha. Kanaaf a, o, e, i, o, u, warri kun qubee dubbachiistuudha. Warra kana sirriitti adda baasuu qabdu ammas. Warri kun qubee dubbachiistuudha. Kanarra kanaafi hundi isaanii qubee dubbifamaa jedhama. Akkamitti qubee dubbifamaa fi dubbachiistuudha? Akkamitti maalidha? Garaagarummaa isaanii, faayidaan isaanii akkamitti dubbisnaa kan jedhu gara gajjallaattiin ilaalla. Viidiyoo kanatti fufee ilaalla jechuudha. Erga kana adda baastanii booda qubee qeenxee sirriitti adda baastanii jirtu. Qubee xixiqqaa, qubee guddaa adda baastanii achi qubee dubbachiistuu fi dubbifamaa adda baastanii jechuudha. Erga kana adda baastanii booda gara qubee dachaa deemtu. Qubee dachaa. Sila qubee qeenxeen jira. Qeenxeen 26 isiniin jedheera. Amma immoo qubee dachaan jira. Qubee dachaa jechuun qubee qeenxee lamaatu walitti dhufe
qubee qeenxee lama walitti dhufee dachaa uuma. Dachaan sun garuu akka qubee tokkotti sagalee tokkodhaan dubbifama. Kanaaf qubee dachaa jedhame. Fakkeenyaaf asirraa qubee lamatu wal faanaa jira yookiin wal duukaa wal biraa dhufee jira. Kanaaf qubee dachaa jedhama. Yeroo dubbifamu garuu akka sagalee tokkotti dubbisna. Akka sagaleen tokkoon dubbisna. Akka qubee tokko dubbisna jechuudha. Lakkoofsaan torba jiru. Shan isaanii warra qalama wal fakkaata shan isaanii kanarratti kan argitanii shan isaanii maalidha? Shan isaanii qubee afaan Oromoodha. Garuu lamaan isaanii warri diimaadha asirra jiranii maalidha? Ergifannaadha. Yookiin immoo Amaaraffaa irratti yookiin immoo jechoota Amaaraffaa keessa dhufanii isaan barreessuuf kan itti fayyadamnu yeroo baay'ee yookiin immoo Ingiliffaa keessatti kan fayyadamnus jira. Ergifannaa qubee ergifannaadha. Walumaa galatti qubeen afaan Oromoo 23 ta'a jechuudha. Maaliif qeenxeen 26 jira, dachaan 7 jira. Yeroo ida'amu 33 ta'a jechuudha. Ergifannaa wajjin warra ergifamatanii wajjin walitti ida'amanii jechuudha. Kanaaf asiin qubee dachaa caa fi haa, chaa, daa fi haa, dhaa, naa fi haa walitti nyaa jenna. Asimoo qubee xiqqaa isaanii tokkumadha. Kunis chaadha, kuni dhaadha, kun nyaadha. Asii paa fi haa immoo phaa, saa fi haa walitti saa fi haa shaa jennee dubbisna. Phaa shaa xiqqaa qubee xiqqaadhaan yeroo barreeffamanidha. Kanaaf takkaa dubbisnaa qubee dachaadha. Sagaleen isaanii maal fakkaata? Chaa, dhaa, nyaa, phaa, shaa. Asimmoo taafii warra ergifannudha. Taafii isaa tsaa jennee dubbisna kana. Tsaa kanaan jecha afaan Oromoo ta'ee qubee tsaadhaan barreeffamu hin jiru. Garuu jechoota Amaaraffaa keessaa itti fayyadamnuuf itti barreessuuf itti fayyadamna. Asimmoo zaa fi yaa zhaa jenna. Tsaa, zhaa. Takka deebi'ee hundi isaanii isin dubbisa. Chaa, chaa. Dhaa, dhaa. Nyaa, nyaa. Phaa, phaa. Shaa, shaa. Asii tsaa, tsaa. Zhaa, zhaa. Kallattii kanaan qo'achuu dandeenya. Deddeebitanii qo'attanii barreessitanii shaakaluu dandeessu. Kanaaf amma yoona qubee adda baasaa jirra. Qubee maali? Qubee guddaa afaan Oromoo qeenxee, qubee xixiqqaa afaan Oromoo qeenxee, achi qubee dubbachisuuf dubbifamaa adda baasnee ittaane qubee dachaa adda baasnee jirra. Erga kana hundumaa sirriitti adda baastanii barattanii booda ittaantanii gara sagalee ijaaruu deemtu jechuudha. Sagalee ijaaruu deemtu. Sagalee immoo akkamitti ijaaramaa kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf sagalee ijaaruuf silaa qubeen dubbifamaa fi dubbachistu adda baasuu keessanii iddoo kanatti isinii fayyada. Yeroo gara sagalee deemtanii. Sagalee yeroo deemtan. Ammaas salphaatti isinii agarsiisa. Sagalee gabaabaan isinii agarsiisaa malee sagalee afaan Oromoo sagalee dheeraas jira, sagalee gabaabaas jira. Dubbachistuu irratti sagaleessuu irratti. Sagaloota 6 jiru garuu qubee dubbachistuu fi qubee dubbachistuu irratti kan hundaa'u sagalee gabaabaaf dheeraa waan ta'eef amma sagalee gabaabaadhaan akkamitti jechaa sagalee ijaaruu dandeessu kan jedhu ni ilaalla. Kanaaf asiin kan jiranii qubee dubbifamaadha. Qubee dubbifamaa baay'eedha. 21dha qubee dubbifamaa. 21 isaanii karaa kanaan jiraachuu danda'u. Kun akka fakkeenyaatti akkasii galuuf qabadhee dhufeedha. Asiin immoo kan jiranii kan silaa ilaallee qubee dubbachistuudha. Aan jirti, e, i, o, u warri kun qubee dubbachistuudha. Kanaaf qubeen kun akka dubbatuu fi sagalee garaagaraa akka baasu kan taasisan qubee dubbachistuun biraa yoo dhufteedha. Yoo qubee dubbachistuun biraa hin jirtu ta'e sagaleen qofa baan kun dubbachuu hin danda'u. Amma kana yeroo silaa baa jennee qo'achaa turre garuu amma baa dubbisa keessatti baa jennee kana qofa isaatti dubbisuu hin dandeenyu. Maaliif baa jechuuf qubee dubbachistuu biraa dhufuu qabdi. Kanaaf amma qofaa yoo ta'e jennee dubbisna. Sagalee hin qabu. Irra butaadha.
ta'a. Garuu sagalee adda addaa sirriitti akka dubbatuu fi qubee dubbachiistuun biraa dhufu qaba. Fakkeenyaaf asii aan jirti miti. Aan bira yeroo dhuftu kun ba ni ta'a. Argitanii ba ni ta'a. Asiin een dhufti taanaan sagalee eedhaan bee jenna. Argitanii baa asii bee. Eetu sagalee jijjiiree asiin dubbachiistuu iidha. Kanaaf bii. Asiin sagaleen oodha. Kanaaf boo jenna. Asiin immoo sagaleen dubbachiistuun uudha. Buu jenna. Kanaaf baa, bee, bii, boo, buu. Sagalee amma sagaleessaa jirra. Sagalee kanaatu booddee dhufee jecha uumuu danda'a. Amma immoo daa biraatti yoo dubbachiistuun yoo dubbifama qubee dubbifamaa daa biraatti yoo keenye dubbachiistuu asii daa, dee, dii, doo, duu jenna. Kanaaf akka kanatti dubbifamaa jechuudha. Asii immoo ilaalaa. Asii immoo maa fudhannee bakka darbinee qubee dubbachiistuu baay'ee waan ta'eef darbinee akka fakkeenyaatti darbinee maa akka fakkeenyaatti keenya. Asii maadhaan immoo qubee dubbachiistuu wajjin sagalee yeroo waamu maa, mee, mii, moo, muu ni ta'a jechuudha. Ittaanee saadha. Saa, see, sii, soo, su. Kanaaf sagalee kana dubbachiistuun akka sagalee adda addaa baasee dubbifamu godha. Takka irraan gadi akkasa dubbisnu. Baa, daa, maa, saa. Kanarratti dubbachiistuun yeroo taatu immoo bee, dee, mee, see. Yeroo dubbachuun ii taatu immoo ii, bii, dii, mii, sii. Yeroo dubbachiistuun immoo oo taatu boo, doo, moo, soo. Yeroo dubbachiistuun uu taatu immoo buu, duu, muu, suu. Kanaaf qubeen sagaleessuun kana qofa miti. Qubee dubbifamaa 21 fayyadamtanii sirriitti shaakaluun sinirraa eegama jechuudha jalqaba irratti. Erga kana sirriitti adda baastanii booda gara maalti deemtu sagaloota kana walitti fiduudhaan jecha uumuu jalqabdu jechuudha. Yeroo sana jecha uumuu yeroo jalqabdanii achumaan barreeffamaallee shaakalaa jirtu jechuudha. Akkatti dubbisuu dandeessanii akkatti immoo barreessuu dandeessanii shaakalaa jirtu jechuudha. Kanaaf ittaanee amma sagaloota amma dubbisaa turre yoo walitti dhufanii jecha akkamitti uumuu dandeessu kan jedhu ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf amma barumsa keenya karaa salphaarraa gara guddaatti gara walxaxaatti dhufaa jira jechuudha kallattii keessaniin. Kana cara wanta baay'ee jira garuu salphumaatti agarsiisuudha. Kanaaf amma sagalee asii silaa ba jennee asii raa jenne. Ba, raa. Akka kanatti shaakallee. Kanaaf yeroo jecha tokko yeroo wal biraa dhufanii bara jenne akka kanatti ijaaruu dandeenya. Asii biin jirti. Faa jirti. Sagaleen amma kun biidha. Kun immoo faadha. Maaliif dubbachiistuu asii jirtu gahee guddaa taphatti. Kanaaf walitti bii faa jenna. Asii daadha. Asii beedha. Daa, bee, dabee ta'a jechuudha. Asii immoo raa sagalee lama kana walitti fidanii mooraa ni ta'a jechuudha. Asii feedha. Fee asii immoo dhii. Fee asii dhii. Kanaaf kun qubee dachaadha. Silaa daa fi haa walitti qubee dachaa dhii jedhamee dubbifamaa isiniin jedheera. Dhaa jedhamee asii dubbachisuu ii waan ta'eef dhii jennaa. Kanaaf feedhii jennee walitti dubbisuu dandeenya. Feedhii. Asii soo sagaleedha. Kunis sagalee tokkodha. Asii baa sagalee lammaffaadha. Soon jira. Asii baa walitti soobaa jenna. Soobaa. Asii immoo geen jirti.
sagalee tokko reen lammaffaadha. Gee asii ree walitti geeree jenna. Asii sagalee duu kan jedhu qabna. Asii sagalee baa qabna. Duun jira asii baan jira walitti duubaa. Asiin sagaleen keenya jiidha. Asimmoo raa jira jii asii raa walitti jiiraa. Asiin sagaleen buu qabna. Buu asimmoo naa qabna walitti bunaa jenna jechuudha. Kanaaf maalirraa jalqabne? Qubee irraa jalqabne qubee addaa baasne qubee guddaa xiqqaa. Achi qubee dubbifamaa dubbachiistuu. Achi qubee maal adda baasne? Qubee dachaa. Achi booddee sagaleessine. Qubee dubbifamaa fi dubbachiistuu wal biraa dhufanii sagalee akkamitti uumuu akka danda'anii adda baastani. Egaa kana sagalee adda baastanii booda sagalee sana immoo walitti yeroo fiddanii maal ta'a? Jecha uumaa jechuudha. Jecha uumaa. Haala kanaan afaan Oromoo shaakaluun ni danda'ama. Kanaaf barumsoota adda addaa bal'inaa barreeffamoota guguddaa dhedheeraa akkatti barreessuu dandeessanii shaakalliin jira. Kanaaf viidiyoowwan garaagaraa illee isiniif hojjedheen jira kanaan dura. Sanaan achi booddee immoo sana shaakaluudhaan of barsiisuu dandeessu. Of barsiisuun nama rakkisaa. Dhugaa dubbachuuf of barsiisuun nama rakkisaa. Maaliif yeroo hundumaa sa'aatii isaanii eeggattanii yaaddatti. Guyyaa tokko yoo barachuu feetan guyyaa lammaffaa irratti ni mufattu. Achumaan irraanfattanii itumaa hin baratin yeroo keessan illee deemuu danda'a. Kanaaf isin kan gochuu qabdanii yoo nama cimaa taatanii jaboo taatanii YouTube irratti of barsiisuu danda'a. Yoo sa'aatii ni fudhata kallattii sirriitti illee barachuu dhiisuu dandeessu. Garuu yoo yeroo qabaattan immoo dandeettii ulaagaalee guutuu dandeessanii karaa keessoon barachuu dandeessu. Kanaaf formaata kanaaf immoo karaa keessoon barumsa keessanii sirriitti barachuu dandeessu. Karaa keessoon barachuu barbaaddanii afaan Oromoo kana jalqabee afaanota biraa akka Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreegaa barumsoota biroo dabalatee barsoota gomsaa qabaniin barachuu dandeessu. Kanaaf bilbilli keenya viidiyoo kana jala jiruun bilbiltanii karaa imoon waatsaappii akkasumas teelegiraamiidhaan barumsa keessan sirriitti barachuu hordofuu dandeessu jechuudha. Kanaaf haala kanaan afaan Oromoo sirriitti qayyabachuu dandeessu kana jechuudha. Kanaaf barumsi keenya har'a kanaaf akkaataa ture. Barumsa biraadhaan amma walitti deebinu nagaan tura.